Jechoota gaggaariif walaloo. Namni kaayyoo guddaa maraataa fakkaataa yeroo karaa deemus kophaa dudubbataa ilkaan isaatiin seeqee sammuun dhukkubsataa garaan isaa ciincaa'ee madaa qulqulfata garaan isaa ciincaa'ee madaa qulqulfata. Miilli isaa sororoo keessi isaatu okkolaa qaamanas taa'ee yaadaan gaara oola addunyaa naanna'ee hunduma xiinxala abjuudhaan herreegee bu'aa isaa ilaala abjuudhaan herreegee bu'aa isaa ilaala. Gaddaan facaasee gammachuun haammachuu har'a sakaalamee boru tarkaanfachuu kaayyootu na godhee akka ani daangaan tarre har'a qofaaf nyaachuu garaan koo hin barre har'a qofaaf nyaachuu garaan koo hin barre. Qorri dilallaa'ees qaama koo na hubuu ciniinnadheen obsaa abidda na gubuu rakkadheera jedhee harka koo hin laadhu natti tole jedhee kaayyoo koo hin dagadhu. Abjuu guyyaa keessaa mul'ata isa boruu abdii hin kutatin ormi haa ololuu jabaadhu qeerransoo kan waaq jedhin oolu jabaadhu qeerransoo kan rab jedhin oolu.